Bagaggeessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi bagaggeessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi alhamdulillahi jecha faaruu rabbiitii barfurtuun aziz haamid yaa gaarii koon faaruun ta'e yoomuun daangoytuun rabbi qur'aana nuuf buusee nuuf godhee dambii diriirtu iqraadhaan eegalee rabbiin akkana mayyuu hubbatuuf baratee barsiisu yaamee nabiyyiin keenya baratuun sahaabaa isaa qabsiiseen nuun gayan wal tareeffatuun dawaa qaamaa fi qalbiidha nu kannitee nu filatuun nutis daddabarsaa jirra barannee wal barsiifatuun nutis daddabarsaa jirra barannee wal barsiifatuun dawaa qaamaa fi qalbiidha nu kannitee nu filatuun nutis daddabarsaa jirra barannee wal barsiifatuun faaruun ta'e waan urraan dhumtuun rabbi shukriin ta'e hin goomtuun faaruun ta'e waan urraan dhumtuun rabbi shukriin ta'e hin goomtuun gammachuu caayaa qur'aanaa yaamamne arra khatmiidha markaza keenyaan nu yaameen afirraa isaa gammachuudha markaza Miftaahul Ilmi dhufnee namuu hirmaachuudha barataa isaa eebbifama jennee dhufnee wal yaamuudhaan guyyaan isaa keenya hundaa hirmaannee dhuunfaa gamtaadhaan beekumsaarraa eenyu hafaa hirmaachuun keenya carraadhaan an haadhuufuu baga dhuftan namuu gatta'a ulfaadha hirmaachuun keenya carraadha gammachuu guyyaa khatmiidha hirmaachuun keenya carraadha gammachuu guyyaa khatmiidha bagaggeessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi oomisha keetu firaawee markaza keenya bar'arraa kunuunsaa jecha khaaliqaan taate gad dhabdee bu'uuraan alii qur'aana oomishtee bu'uurri kan keessan cime wareegaa makeetiin arraa firii gaariitu argame bobbaa fi gala keessattis qur'aana bu'uureeffatte namumaa aliif hin beeyne barsiiftee arra gabbaafte gaaddisaa taate guyyaa fi halkanis diiniif hojjette bu'aan waan ati laffaateef guyyaa har'aati mul'ate bu'aan waan itti laffaate guyyaa har'aati mul'ate barsiisuu irratti jabaadhu akkuma ammaan duraatti laffaatii ati laffaateen sittillee haa godhu gatiin akhiraa itti milkaawi fuula khaaliqaa duratti bagaggeessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara
fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. Baga geessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. sadoo bal'oo jiru dhugaa waa baruu irratti dhaabbatti nama beeku dabaafata hanqoof guutuu hayaataatiin rabbiif nabii kee hubachuuf jiru ilmi si gaafattiin diinii kee hundee beekuuf iqraa buusee rabbiin keetiin warra amrii isaa qeebalee as jira laal bobbaheetiin eebaaf khatmiidhaaf wal faanaa wal garraa caayaa tanattiin warra amrii diin qeebaleen as jira laal bobbaheetiin eebaa fi khatmiif wal faanaa wal garraa caayaa tanattiin eebaaf khatmiidhaaf wal faanaa wal garraa caayaa tanattiin daandii fagoorraa imaltee karaa dabruun ulfaatuudha baga gartee baga geessee galma kaayattee khaleedha jecha rabbii baruun qabaa kan jettee gaafa ijoolleedha ukhtii too caaltuu Ahmadii bartee qur'aana guutuudha hawwiin sun karatti nafne arra rabbii koon faarfadha bartee garree dhufne kunoon arra si eebbifachuudha baga gammadde koon gira sin jannaanus gammachuudha bartee garree dhufne kunoo arra si eebbifachuudha baga gammadde koon gira sin jannaanus gammachuudha. baga geessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. baga geessan guyyaa har'aa gammachuu khatmii qur'aanaa kuni laaffaatii teetiini caayaan galatoomii jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza Miftaahul Ilmi. kophaasi asin dhaqqabne urjiiwwan itti heefumna olmaa isaanii endaagatan miseensaa caayaa qur'aanaa warra teessoo itti tolche warra deeme nuuf wal faanaa naamusaa fi amantummaan jabeessan bonaa fi gannaa osoo isaan hin jiraanne caaltuu yoom qur'aana buuftiin silaa caayaa tana qorree caaltuudhatti tahaa umnaa osoo isaan hin jiraanne caaltuun yoom buufti qur'aana silaa caayaa tana qorree caaltuudhatti tahaa umnaa tanaafi waa hillansiitiin nuuf ulfaadha jaraan jannaa tanaafi waa hillansiitiin nuuf ulfaadha jaraan jannaa galataa isaaniin dagadhu hoggantoota keenyaaf koreen amiirran caayaa bareedduun tana kunuunsaadhaa tureen warra halkanii fi guyyaa rakkoo dhuunfaadhaa sabbareen qaroora formii bareedduun lafa nuuf kaa'e saarareen akka qur'aana gabbuuftuuf jara isaaniitu miggaareen galatoomaa nuuf wayyoomaa warri caayaa tana jaaree hamtuun takkasiin hin arkiin
jechuudhaan eebbifnaa horeen galatoomaa nuuf wayyoomaa warri caayaa tana jaareen hamtuun takkasiin hin argin jechuudhaan eebbifnaa horeen hamtuun takkasiin hin argin jechuudhaan eebbifnaa horeen baga geessan guyyaa arraa gammachuu khatmii qur'aanaa hunii laaffaatii teetiini caayaan galatoomi jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi barsiisaa jecha khaaliqaa rabbiin koo ol si haa fuudhu jecha rabbii si barsiiseen yeroo tante aarsaa godhuun akka guyyaa kana gartuuf si je'een mudhiitee hidhuun si barbaada yoo dhiboytes olmaa kan kee hin daagadhuun galatoominuu siin jannaa daran saariinuu mul'adhuun yaa ustaad tawraat juhaarii rabbirraa milkii argadhuun galatoominuu siin jannaa daran saariinuu mul'adhuun yaa ustaad tawraat juhaarii rabbirraa milkii argadhuun yaa ustaad tawraat juhaarii rabbirraa milkii argadhuun imalli kan kee milkaa'ee daandii goola buubaatullee fuulduraas jabaachuu qabda osoo duuba hin laalle hadiisaaf siiraa fi fiqiin eenyu qabdi gaasi malee haraamiif halaal hubatte yoo namaaf ibsuun eegalle eenyu bakka teenu guutaa amarraa yoo cimte malee caaltuu teenya jajjabaadhu daran oowwisii haamileen caaltuu teenya jajjabaadhu daran oowwisii haamileen baga geessan guyyaa arraa gammachuu khatmii qur'aanaa hunii laaffaatii teetiini caayaan galatoomi jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhumarratti nadhaamatte caaltuun ahmad dhaamsa jabaa waan dagaatamuu hin qabne antaniin dhaamadhuun qaba qindiilee toolamaan hirkoo gameeyyii too haadha abbaa olmaa isaaniitu guddaadha haqni narraa qaban jabaa jabaadhee kan jabduu tahuuf turanii natti lallabaa mee maalkoon isiniif taha gaaddisaa koo haadha abbaa ilmoo gaarii isiniif tahuun ilaahii kan koon kadhadha arradiin islaam baradheen borcaayaa sin teessifadha ilmoo gaarii isiniif tahuun ilaahii kan koon kadhadha arradiin islaam baradhee borcaayaa sin teessifadha isiniin jetti caaltuuniin haadha abbaa amiin jedhaan isiniin jetti caaltuuniin haadha abbaa amiin jedhaan baga geessan guyyaa arraa gammachuu khatmii qur'aanaa hunii laaffaatii teetiini caayaan galatoomi jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi baga geessan guyyaa arraa gammachuu khatmii qur'aanaa hunii laaffaatii teetiini caayaan galatoomi jannaa dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deemi dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dubbitoo xumuruun dura takka namu as deebi'a gurra qalbii kaa'umnarraa dhaamsa fuudhaa waliin ga'a tokkummaa qabachuu qabna hin taanu
orma faca'an mee osoo qur'aana qabnu akkamiin taana dhaama'an tokkummaa teessan jabeessa eeggadhaa isin yaa jam'aan nama tokkummaa qabuutu wal qabatee laga ce'an waan laftuun narraa laalina namuutu itti yaadda'a daandii qur'aanaaf hadiisa qajeelaa sanirra yaa'a daandii qur'aanaaf hadiisa qajeelaa sanirra yaa'a baga geessan guyyaa arraa gammachuu khatmii qur'aana kuni laaffaatii teetini caayaan galatoomi janna dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deeme dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deeme dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi baga geessan guyyaa arraa gammachuu khatmii qur'aana kuni laaffaatii teetini caayaan galatoomi janna dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deeme dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi dhaloota leenjisaa jirta gara fuulduraatti deeme dhalootaaf siitu abdiidha markaza miftaahul ilmi